Maal sirraa balleessiti Oromoon tun yaa Rabbi. Wallaahi billaahi ummaa akkasii boo'u san argeetiin obboleeyyan kiyya. Eda kana guutuu boo'aatiin buleen beektaa. Mataa wanti na dhukkube jechuudha. Yaa ilmaan kiyya natti sin ta'e. Yaa ilma kiyya ilma kiyya natti hin laafinaa natti hin laafinaa natti hin laafinaa ilmaan ka maqaan kiyya Limaa Abdallaa Sambilliiti. Yaa ilma kiyya. Obboleeyyan kiyya garuu maati miti. Yaa Rabbi yaa Allah. Salaalee of qiyaamee salaalee ayyee salaalee eegalan amma haadha teenya boochisaa. Duraan walloo nuti dhageeffadhaa Oromoo teenya nuti waan wongoliin ni jira dhageeffadhaa. Yookaan gosa gosaan wal baafna yookaan garegaree wal baafna yookaan ammoo sanyummaan jechuun wal baafna yookaan ammoo fakkeenyaaf kun Harargee kun Arsiidha kun Jimmaadha kun Wallaggaa kun kun Wallaggaadha kun Shawaadha jenneeti kun jenneeti akkasitti wal baafna nuti garagara. Hayyee duraan akkasitti bookkisan. Arra deebi'aniiti deebi'anii Wallaggaa bookkisan. Arra deebi'aniiti wanna dhufanii jechuudha. Obboleeyyan kiyya mee ilaala Salaaletti dhufan jechuudha. Amma Salaalee bookkisuu jiran. Hayyee obboleeyyan kiyya Rabbii jaati. Wanna walii haa taanu. Maaliif walitti usna nuti? Maaliif walitti usna? Rabbii jaa. Waan biraa dadhabne du'aayii goonaaf yaa Rabbiin yaa Rabbiin Abdallaa Sambilliiti. Yaa abbaa tiyya ilma kiyya natti jabaadha ilmaan ormaa yaa ilmaan ormaa hee ilmaan ormaa sinan waammadha ilmaan ormaa. Way yaa Rabbi yaa Allah. Wallahi waa'ee naasuu fi waa'ee dhiisuu addaanii wallahi obboleeyyan kiyya. Oromoo isin malee nuti waan qabnu hin qabdu. Mee Oromoo walii iyinee waliif dirmanne. Gekka duraanuu jedhaan waraabeessi adiin waraabessi sadiitu hojii deemaa jedhan dhageeffadha obboleeyyan kiyya. Waraabessi sadii tokko gurraacha tokko burree tokko adiidhaa jedhan. Jechuun waan kana kutaa lama keessatti illee baratanii turtan. Garuu jechi kun jechi waan biraan nama laakkisu waan taateef isin himuu barbaade. Yaa Rabbi Allah. Akkasitti waraabessitti dhufe duraan gamtaa ta'aniiti firaa dhorkan jechuu isaan kun waraabessa. Gamtaa ta'aniiti duraan firaa dhorkan waraabessa. Akkasitti ammaan tana gamtaa ta'anii duraan firaa dhorkan waraabessi maal jeen isin tokko garagara faca'aadhaati garagaraa deemaadhaa jeen. Dhaqi isin namni tokko firaa kun adiidhaa jeen laal bona keessa ni mul'ata bineensi hundi dhufee isin nyaata adii kana firraa ari'aadhaa jeen. Adii kana keessaan ari'an adii kana kophan qabee nyaatee jechuudha. Balaa deessan rabbi isin irraa haa nyaatu balaa deessan. Akkasitti ammaa deebi'anii maal jeen ammaa itti dhufee gurraacha jeen gurraacha maal jeen ammaa yaa gurraacha jeen burree kun as gahee achi agarte burreen kun akkana achi mul'ata. Kanaas firraa ari'ee jeen bineensi hundaa dhufee si nyaata. Gaafa isaan lamaan isa dabaan akkasii tokko tokko isaan tokko tokkotti dhaqee nyaatee fixee jaan. Takkasiitii nuti Oromoo walitti nusnu rabbii jaa walitti nusnu waliif haa dirmannu. Waliif haa dirmannu rabbii jaa. Maal goonaa miti kaan ka biyya namaa jirtanis du'aayii godhaa. Du'aayii godhaaf yaa rabbiin bira haa dhaabbatu. Rabbiin balaa kana irraa haa qabu. Warra balaa nama yaatu kana rabbi dhabama isaan haa godhu. Obboleeyyan kiyyaa. Yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi maal silaa balleessinu nuti mee. Yaa Rabbi salaa irraa dhaabi yaa Rabbi ni dandeessa. Yaa Rabbi salaa bira irraa dhaabbadhu. Yaa Rabbi salaa bira nu dhaabbadhu. Yaa Rabbi yaa Rabbi yaa Allah. Yaa Rabbi salaa bira nu dhaabbadhu. Yaa Rabbi yaa Allah. Ummata muslimaa hundaa'u Rabbiin bira nu haa dhaabbatu. Obboleeyyan kiyya ni beektanii nuti walitti ilaallee yookaan shanyummaan kiristaanillee wal baasuun gaarii miti. Nuti Oromoo jechuun jechi Oromoo jedhamu kunuu nuti Oromoon fakkeenyaaf maaliif akkana wal nyaannaa wal nyaachuu malee obboleeyyan keenya beektanii harmeeqa kaan asii wal dhamaase asilaattii jechuun waa hunda walii taanee hirree walii taanee waa meeqaan wal bira dhaabbannu biyyuma namaa kana keessatti illee namni wal dhamaasee asilaa si beekullee si wal laakkisee jechuun obboleeyyan kiyya waan akkana akkanaa kana dalagu jiranii garuu rabbiin sajaa isaanii haa kafalu maal goona wanni goonus hin jirtu rabbi sajaa isaanii haa kafalu nuti Oromoon wal nyaachuu malee ilaal wal nyaachuu malee faayidaa isaa Oromooti wallahi rabbi nu haa beeksisu. Mi haadha teenya kiyya akkas boochee garaa nama nyaattu. Woy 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 yaa rabbi yaa Allah. Wallaahi garaan na dadhabee na haadhati akka haadhati haati kiyya akkasii booche garaan na dadhabee du'a. Maaliin godhaaf biyya namaatiin jira biyya namaa keessatti furoodifamaa. Jechuun hamma nama haaraa as deebi'ee kanaa diinaa kanaa fira kiyya addaan hin beektu. Namni hamtuu si yaadu malee tokko kasi yaadu hin jiru. Wallaahi laazim garuu alhamdulillah alhamdulillah. Yaa Oromooti yaa ana Oromoon jaaladha yaa Rabbi biraa takka Rabbiin hin fitin Oromooti jenna. Wallaahi laazim Rabbiin bira nu haa dhaabbatu Rabbiin jechuun Rabbii danda'a ilma namaa guutuu jechuun kan nu uumee nu kalaqe isa Rabbi bira nu haa dhaabbatu. Rakkoo Oromoo yaa Rabbi nan dhageessi yaa Rabbi rakkoo Oromoo nan dhageessi yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi rakkoo Oromoo nan dhageessi gammachuu malee yaa Rabbi inni isaa rakkoo Oromoo nan dhageessi gammachuu malee yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi dandeessa yaa Rabbi gammachuu malee yaa Rabbi yaa Allah yaa abbaa rahmataa yaa mootii moototaa yaa Rabbi yaa Allah yaa Khaaliq yaa Rabbi isin jaaladha yaa Rabbi yaa Rabbi karaa kee irratti illee yoo karaa kee illee hin jiraanne yaa Rabbi yaa Rabbi haadha abbaan illee umrii nu dheeressi balaa irraa nu qabi yaa Rabbi haadha abbaan illee umrii nu dheeressi balaa irraa nu qabi yaa Rabbi warra haadha abbaan qabne illee jannata firdoosi yaa Rabbi nu qananiisi yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi guddaa yaa abbaa rahmataa obboleessi kiyya ni beektanii ani wallaahi wabillaahi viidiyoo tana barullee hin feene akka du'aa hin godhu jiruutu akkaan viidiyoo sanitti argeetiin boo'insa seenee garuu alhamdulillah maaliin godhaaf waan hin godhutu hin jirre yoo haadha teenya taate irraan tana akkasi boo'u yoo haadha teenya taate mee ifa jeemna moo ifa deemna mee obboleeyyan kiyya yaa Rabbi bira nu dhaabbadhu haadha teenyaa fi abbaa keenyaa umrii nu dheeressi yaa Khaliq eegaa mee ifa jeemna moo ifa deemnaa mee fakkeenyaaf yaa Rabbi hanqaan biyya namaa jiru hamtuu haadha tiyyaatii fi hamtuu abbaa kiyyaa Rabbi na dhageessin. Isinillee Rabbiin hamtuu haadha isiniitii fi hamtuu abbaa keessanii Rabbi isin dhageessin. Hamtumaan fira keessanii guutuu Rabbi isin dhageessin yaa obboleeyyan kiyya. Gammachuu isaanii malee. Wallaahi laaziim gammachuu isaanii malee Rabbiin hamtuu isaanii Rabbi isin dhageessin. Rabbi ni danda'a. Yaa Rabbi yaa Allah yaa Rabbi kiyya laayin an jallaadha yaa Rabbi. Yaa Rabbi umrii sun dheeressi. Warra jiranis umrii Rabbi haa dheeressu. Itoophiyuma tanaa Itoophiyaa takka godhee Rabbiin jechuun ni danda'a miti. Rabbiin ilma namaati miti danda'a waa hundaati kalaqaa waa hundaati. Yaa Rabbii tokko sirra kaana nuti abdii waa hundaan si malee hin qabu. Yaa Rabbi sirra haadha yaa Rabbi. Yaa Rabbi dandeessa yaa abbaa rahmataa. Yaa Rabbi keeti yaa Haaliq. Yaa Rabbi yaa Rabbi sirra haadha. Yaa Rabbi Oromooti jedhan raambokkisiin. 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 Yaa Rabbi Oromooti jedhan raambokkisiin akkatti. Yaa Rabbi Oromooti jedhan akkatti hin bokkisiin. Gisee amma taagadaa amma taagadaa gisee Oromummaan bochi. Mee maaltu isin dhaga'ama Oromooti jedhee. Gisee amma taagadaa Oromummaan bochi Oromummaan kaanuma muran Oromoodha. Wal nyaatu Oromoodha. Yaa Rabbi yaa Allah ani waan biraatiin bu'u. Ani Oromoon akka wallaahi billaa akka rakkatu hin fedhu ani. Wallaahi laazim. Yaa Rabbi Oromoo rakkisi yaa Khaliq. Rakkoo isaanii sin danda'usi. Rabbi rakkisin. Wallaahi billaahi. Rabbiin imimmaan Oromoo boocu kana yaa Rabbi imimmaan isaanii kana mee maal gootaaf mee. Yaa Oromoo tiyya du'aa godhaa fi Rabbi bira nu haa jiraatu haadha abbaa keenyaas Rabbi umurii dheertuu nu haa kennuuf. Takkasii kan qabnes jannata firdoosi Rabbi haa qananiisu. Obboleeyyan kiyya nuti waan akka wal jibbinuuf hin beeku. Oromoon haadha obboleessaa wal jibba. Haan Oromoo tiyya tanaa wal hin jaalattu Rabbi wal haa jaalachiisu obboleeyyan kiyya. Akkasiiti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.